Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu channelii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Channelii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Viidiyoo keenya irraan immoo kan qabannee dhufnee sagalee dheeraa A wajjin kan jiranii qubee dubbachistu A wajjin kan jiranii isinii qabadhee dhufeen jira. Amma dhumaatti na hordofaa, sirriitti kana hordoftaninnaan haala kamiin dubbisuu akka dandeessanii, haala kamiin dubbachuu barreessuu akka dandeessanii adda baasu jechuudha. Amma dhumaatti viidiyoo kana ilaaluu irraanfattina. Amma kallattiin gara barumsaa keenya deemna. Akkuma argitanii qubeen asii jirtu qubee dubbifamaa fi qubee dubbachimtuu sagalee ni qabaata. Kanaaf amma kan ilaalu sagalee dheeraa A ta'a jechuudha. Kanaaf asii qubee dubbifamaa jira, ittaanee qubee dubbachistuun jira. Qubee dubbifamaa fi qubee dubbachistuun A bukkee yeroo dhufu akkamitti dubbisna kan jedhu kan ilaalu ta'a. Kanaaf ba'aan asiin jira, asii immoo A lamaadha. A lama taanaan yeroo hundumaa qubeen dubbachistuu kamiyyuu lama taanaan yeroo dhufanii sun sagalee dheeraa qabaa jenna. Kanaaf sagalee dheeraa qubee dubbachistuu A wajjin kan jiru ni ilaalla jechuudha. Kanaaf inni kun maal jennee dubbisna? A jennee dubbisna. Argitanii A ni dheerata. A. Kanaaf inni kun Ba. Argitanii Ba jennee kan dubbisnu taana. Kanaaf akka fakkeenyaatti jechoota yeroo ilaallu baate, baate jenna. Baate. Kanaammoo baachuu, baachuu. Isa kanaa baacoo, baacoo jennee dubbisna jechuudha. Inni taanee qubee Caa wajjin immoo yeroo A lama dhufu Aan Caa wajjin dhufi maal ta'a? Caa ni ta'a. Caa. Kanaaf caasaa. Tani caasaa. Caalaa. Caaluu. Haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni taanee jiroo daa wajjin qubee A lama yeroo dhufu daa. Tire A sagalee dheeraa qaba. Daa. Daaraa. Daaraa. Daabboo. Daabboo. Daakuu. Daakuu jennee haala kanaan dubbisna jechuudha. Inni taanee jiru immoo Faa wajjin yeroo dhufu haala kamiin dubbisuu dandeenya kan jedhanii ilaalla. Kanaaf asii maaltu jira? Faa fi A lama. Kanaaf A waan ta'eef Faa ni ta'a. Faa. Faayaa. Faayaa jennee dubbisna. Kanaaf faalee. Faalee. Asoo faallaa. Faallaa. Laan hin jabaata. Laa. Maaliif? Qubeen dubbifamaa wal fakkaata. Tokko yeroo iddoo tokkotti yeroo dhufu jabaata jechuudha. Kanaaf faallaa jennee ni dubbisna jechuudha. Inni taanee jiru immoo Gaa A lama wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbisuu dandeenya? Gaa. Kanaaf A waan ta'eef Gaa jenna. Gaala. Tani gaala. Gaarii. Gaarii. Gaanfa. Gaanfa. Irra butaa qaba waan ta'eef gaanfa jenna jechuudha. Itti taanee jiru qubeen Haa fi A lama Haa jenna. Tani Haa. Kanaaf haala. Haala jenna. Kanaammoo haara. Haaraa. Tani haaraa jenna. Kanaaf haaduu. Haaduu jennee ni dubbisna jechuudha. Inni taanee jiru immoo Jaa fi A. Kanaaf Jaa jenna jechuudha. Jaa. Jaarsaa. Jaarsaa.
jaama, jaama, jaartii, jaartii jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Inni itti aanee jiru kaa fi aa lamaa kaa jenna. Kaa yeroo dubbisnu maal jenna? Kaaba, kaaba. As immoo kaasuu, kaasuu jenna. Asoo kaayyoo, kaayyoo jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni itti aanee jiru laa fi aa. Kanaaf laa waan ta'eef laa jenna. Laa asoo laatoo, laatoo jenna. Asoo laafaa, laafaa ni jenna jechuudha. Asummoo laaqana argitanii lama miti ni dheerata. Laaqana jennee ni dubbisna jechuudha. As immoo maa fi aa lama. Kanaaf maa jenna. Maa kanaaf maalii, maalii. As immoo maatii, maatii. Taanee kan jiru maaloo, maaloo jennee ni dubbisna jechuudha. Inni taanee jiru asii maaltu jira? Naa fi aa lama sagalee akkamii qabaa? Naa jedha jechuudha. Naa jenna. Kanaaf naacha, naacha jenna. Naasuu, naasuu. As immoo naafa, naafa jennee haala kanaan dubbisna. Taanee kan jiru maali? Paa. Maaltu jira? Paa. Kanaaf paa jenna jechuudha. Paarkii jenna. Paarkii. As immoo paartii, paartii. As immoo paastaa, paastaa jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Qubee qaa fi aa lama. Aa ni dheerata. Kanaaf qaa jenna jechuudha. Qaa jennee dubbisna. Kanaaf qaama jenna. Qaama. Asoo qaaraa. Tani lama sayyoo aa lama waan ta'eef ni dheerata. Qaaraa, qaaraa, qaaraa. As immoo qaanii, qaanii jennee ni dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru raa. Raan jira. Aa lama dheeraa waan ta'eef raa, raaba, raaba jenna. As immoo raajuu, raajuu. Asitti raawwii, raawwii jennee haala kanaan dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Taanee kan jiru saa. Aa lama miti ni dheerata miti. Saa. Kanaaf asitti saamuu, saamuu. Asii saafaa, saafaa. Asii saaqaa, saaqaa jennee haala kanaan dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Taa fi aa lama. Kanaaf taa jenna jechuudha. Maal jenna? Taa jenna. Kanaaf taatee jenna jechuudha. Taatee, taatee. Taa'uu, taa'uu. As immoo taaksii, taaksii jennee haala kanaan dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Taanee kan jiru immoo maali? Waa fi aa lama. Kanaaf sagaleen kun sagalee akkamii qaba? Sagalee dheeraa qaba. Aa jenna jechuudha. Kanaaf waa ni ta'a jechuudha. Kanaaf waaree jenna jechuudha. Waaree. Kanaaf kun immoo waaroo, waaroo jenna. Inni kana immoo maal jenna? Waadaa, waadaa jennee ni dubbisna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Xaa, xaa. Kanaaf xaafii jenna.
xaafii, xaa'oo, xaa'oo. Simmoo xaasaa. Kunoo lamaan isayyuu dheeraa miti ree? Xaasaa, xaasaa jenna jechuudha. Xaasaa jenna jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Yaa fi aa lama yeroo walitti dhufanii sagalee dheeraa qaba. Yaa, aa, yaa ta'a. Yaa kanaaf yaada ni ta'a jechuudha. Yaada ni ta'a jechuudha. Asitti yaasuu, yaasuu. Iddoo kana immoo yaaluu, yaaluu jennee haala kanaan sagalee dubbachiistu a lama yeroo taatu qubee dubbifamaa wajjin akkamitti dubbisna kan jedhu ilaalle qubee a lama yeroo hundumaa a jennee yeroo dubbisnu lama ta'an yeroo dhufnu sagalee dheeraa qabu. Kanaaf a jennee dheeressine dubbisna jechuudha. Kanaaf barumsi keenya irraa kana fakkaata. Namoonni karaa keessoon sirriitti yeroo gabaabaa keessatti bakkuma jirtanii biyya keessaas biyya alaa kan jirtanii barachuu kan barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa sooshaal miidiyaa keenya WhatsApp, Telegram, Imo irratti nu argachuu dandeessu. Nuuf bilbila. Barumsa keessanii haala sirriin haala isinii galuu danda'uun yeroo gabaabaa keessatti barachuu dandeessu. Ijoollee keessanillee ni barsiisuu dandeessu. Kanaaf nu qunnamaa isiniin jenna. Barumsi keenya irraa kana fakkaata. Barumsa kan biraan amma walitti deebinuudhaan nagaan tura.